albama Teedii Afroo irratti ilaalchisee Caalaa Bultumee deebii kennee jira. Akkam jirtu kabajamtootaa fi dhaggeeffattoonni chaanaalii keenya baga chaanaalii keenyaatti nagaan deebitanii dhuftan siniin jecha har'a immoo odeeffannoo haarawaa waa'ee albamii Teedii Afroo dhiyeenya kana gadhiifame irratti hundaa'ee Caalaa Bultumee fi akkasumas illee artistoonni garaagaraa illee deebii mataa isaanii kennanii jiru jechuudha. Egaan daawwattoota keenya viidiyoo kana keessatti immoo waa'ee deebii isaanii irratti illee waan isaan jedhan akkasumas illee maal akka isaan dubbatan illee irratti waliin ilaalla jechuudha. Egaan amma xumura qophii keenyaatti nu wajjin tura. Akkuma beekamu immoo warroonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan chaanaalii keenya kana immoo subscribe gochuun laayikii fi sheerii gochuun immoo akka namoota hedduu dhaga'amullee godhaa isiniin jedha. Egaan daawwattoota keenya gara odeeffannoo har'a qabannee dhufneetti isin haa dabarsu. Egaan daawwattoota keenya akkuma beekamu dhiyeenya kana Teedii Afroo albama Itoorikaa kan jedhullee albama tokko gadhiisee ture jechuudha. Isa irratti illee waa'ee inni achirra keessatti illee sirba isaa keessatti laayiksii isaa keessatti illee haasee illee wantoota baay'ee dubbatee. Egaan achi keessatti kan jedhe keessaa tokko mootummaa kanallee akka qeeqaa jiruu fi akkasumas illee wantoota garaagaraa dubbateera jechuudha. Egaan isarratti hundaa'e immoo artistii Caalaa Bultumee akkasumas illee obbo Lammaa Magarsaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromoo durii obbo Lammaa Magarsaa irratti albama isaa sana irratti illee yaada laatanii jiru jechuudha. Karaa toora feesbuukii wantoota maxxansan illee isinii qabannee jirra jechuudha. Egaan asirratti hundaa'uun immoo artistiin Teedii Afrii kanaan dura milikiin faarsaa kan turee fi akkasumas illee uummata Oromoo irraa jibba kan qabudha jechuudha artistiin kuni. Egaan asirratti ilaalchisee immoo waan isaan jedhan wajjin dhaggeeffanna. Egaan daawwattoota keenya artistii Caalaa Bultumee fi akkasumas illee obbo Lammaa Magarsaa illee deebii laatanii jiru jechuudha waa'ee albama Teedii Afroo Itoorikaa kan jedhu kanarratti illee. Egaan obbo Lammaa Magarsaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromoo durii akka toora feesbuukii irratti jedhanitti albama Teedii Afroo tiraakii tokko fudhatanii achi keessaa illee laayiksii isaallee barreessanii laayiksii sanarratti illee yaadallee kennanii jiru jechuudha obbo Lammaa Magarsaa. Achi keessaa akka isaan jedhanitti albama isaa kanallee laayiksiidhaan gosa gadi buusanii barreessanii wanta dubbatan albama kanarraa waan sadii nu baddee innis akkas jedhe ija Itoophiyaa isaan ittiin ilaalan akkasumas illee aadaa nu fuffacaasuuf hanga isaan dhamaan galma isaan milkeeffachuuf dhamaan illee wantoota kana garaa fi wantoota garaagaraa kana keessaa illee hubadheeraa jedhee jira jechuudha. Obbo Lammaa Magarsaas illee sirba Teedii Afroo kun akka aadaa Itoophiyaa kanarraa ala deemu illee akkasumas illee Itoophiyaa faffacaasuuf kan deemu kan ta'edha jedhanillee karaa toora feesbuukii isaanii illee dubbatanii jiru jechuudha. Egaan isaan bichaas osoo hin taane Caalaa Bultumees illee walaloodhaan gadi barreessuudhaan akka Teedii Afroo kana albama isaa kanarratti illee deebii akka laateedha jechuudha. Innis akka jedhetti toora feesbuukiidhaan wantoota dheeraa gabbarreessuudhaan walaloo dheeraa fi akkasumas illee hedduu kan nama hawwatu illee gabbarreessuudhaan yaada isaa Teedii Afroof ibsee jira jechuudha. Innis akka jedhetti bo'ichaa fi akkasumas illee qeeqa faarsaa ooluun maal gatii qaba akkasumas kana malees yeroo hundumaa jaalalirra jibba filachuun maal gatii qaba jechuudhaan illee wantoota garaagaraa illee walaloo dheeraadhaan gadi barreessee yaada isaallee dhiyeeffatee jira jechuudha daawwattoota keenya. Egaan isin immoo yaada akkamii qabdu albama kanarratti kan jedhu illee koomentii jalatti yaada keessan barreessuun dagatinaa isiniin jecha. Egaan daawwattoota keenya amma xumura qophii keenyaatti waan nu daawwataniif galatoomaa isiniin jecha. Amma immoo viidiyoo kan biraan amma walitti deemnutti immoo gama kiyyaan nagaatti.